Namoonni humna mataa isaaniitti namanu, fira isaaniitti namanu. Namni konkolaataa bitu tokko humna isaa ilaala. Humna konkolaataa isaatii kuntaala 400 baachuu danda'a, kuntaala 60 baachuu danda'a jedha humna makiinichaa beekaa jechuudha. Anis humna mataa kootii beeka. Ergaansi qaba. Yellaatu. Maalitti? Maalitti ani yellaa'u? Isa jedhamu walii wajjin ilaalla. Dargagummaa momiti kana bullisu waa ta'eera galgala kana. Fuu dasa Claudius afuri waqayyo dhufee jira. Qulfii baattattee jirtutti yellaatu. Sagantaa waa'ee keef jamarametti yellaatu. Maaliif? Isa jedhamu irratti walii wajjin ilaalla. Maaliif ani yellaa'u? Phaawulos Roomee boqonnaa 1:16 baasa. Phaawulos kan inni dubbatu warra Roomaatti waa'ee ofiisaa tokkollee waan dubbatu hin qabu. Waa'ee waldaa warra Roomaatti waan dubbatu hin qabu. Magaalaa Roomaa ishee bareedduu sanaaf humna ishee ilaalee waan dubbatu hin qabu. Seera jala jiru niiroodhaaf seera qeessaa rotaa ilaalee gammatee waan dubbatu hin qabu. Gara macaafa qulqulluutti hin adeemine Daani'eel akkas jedhe afaan jara tokkoo dubbate meene xuquu faaris jedhe. Akkas jechuun maal jechuudha? Si gammateen, si ilaalee, si mazannaan bushaa taatee jedha. Akkas jechuun waan kun waan tuffatamaadha jechuudha. Meene xuquu faaris. Akka jechuun maal jechuudha? Si mazzanee, si ilaalee, si gammatee jennaan bushaa taatee jechuudha. Gulbateellee maalitti na? Efesooni akkas jedhe Yohaannis mul'ata isaa keessatti. Jaalalli keenya durii sun isa duru qabdu sana irraanfattee jedha. Jaalala keessa duru qabdu sana irraanfattee jechuudha. Maaliif akkas jedha ennaa jettan? Jaalala keessa duru qabdu irraanfattee jechuun miizanni kee gadi bu'aa ta'ee jechuudha. Miizanni kee gadi bu'aa ta'ee jechuudha. Ijoollee irra waan siitti hima. Dirqama miti jaalala waan tokko si hubachiisee gas dhiisa. Hin qaanooftu wangeelatti. Thank you. Baatorra Jaani Laadiyaas. Quba keeraas ani wangeelatti hin qaanawu jedha. Hin amantaa? Wangeela jechuun maal jechuudha? Wangeela jechuun egziyaabeer qaal sagalee waaqayyoo lammaffaa humna waaqayyoo sadaffaa jaalala waaqayyoo arfaffaan qoricha waaqayyoo biyya lafaa laati. Ameen jedhaa ayyaakaati. Namoonni baay'een maaliif yellaa'u? Gaa'ela qabatee qaana'eera. Mana ijaarratee qaana'eera. Barumsa baratee qaana'eera. Waan qabatee sanatti amane. Waan qabatteetti amanta taanaan hin yellaata. Fakkeenyaaf ani yeroo waxxaatummaa kootii jabaadha. Garuu gaafa dulloome akkan laafu irraanfachuu irra jiru. Gaafa dulloomus, gaafa tilloomtus, gaafa argattus, gaafa dhabdus wangeelli humna waaqayyooti. Thank you. Warri fudhattan wangeela ameen. Lafaa ka'e ani qaanaa wangeelatti hin beeku. Maalitti? Wangeelli humna eenyuuti? Wangeelli humna eenyuuti? Sagalee kee baasi wangeelli humna eenyuuti? Humna waaqayyoo jedhaa hiyyaati. Noora amma kiiloo keetti tuffatamuu dandeessa. Markii keetiin tuffatamuu dandeessa. Hoyyaa keetiin tuffatamuu dandeessa. Kun humna siif hin ta'u. Warra abbaa balu qe'een isaanii guddaa, manni isaanii oddoo isaanii jabaa. Kun homaayyuu miti simpil agarnoo taraan agarnoo ergaansi qaba. Warra wangeela beekan oddoo wangeelli itti gale taakkii caalaa tasaabi lafaa kaayigaa wangeelli humna waaqayyooti. Wangeelli maaloodha? Itoophiyaa dubbadaa wangeelli maaloodha? Itoophiyaa haasaa wangeelli maaloodha? Humna isaatu mana keetti gala. Humna isaatu balbala mana keessa ni gala. Humna isaatu jalloota sirraa kaasa. Humna isaa lolee moota. Humna isaa teebba keeti. Am tokko lafaa utaalee ani wangeelatti yellaa'u jedhika. Ani wangeelatti qaala'u. Inni humna waaqayyooti. Yeroo. Aloonni si'anaa
ቢደኛ ተሁም ነባሱ በርባድ ኢንሶብዳ ኢንሶብዳ ባራቴያን ጀባራቹ በርባድ ተኮሲያን አማናንጋቹ በርባድ ፉዳቴ ዲፍ ተሰር ኤርጋ ሲገባ ወንጌሉም ነዋቀዮት ለፍቲ ዋቀ ጀላጅርቲ በዋቀ ገረራጅርቲ ወይ ዋን ማንጎድ ወልዳ ኡቱ ወንጌሊስ ከሰጅራቴ መዮን ካቱ ዱአ ሳፓቶና ላባራ ባሻና ባዲያጀታ ወይ ወንጌሊስ ከሳዳሜ ወንጌሊሜ ሁምና ዋቀዮት ዳሪያስ ወንጌሊ ማሎ አደራ ዋቀዮ ወሪ ወንጌላ ተመንታ ወንጌሊ ማሎላ ዮትረ ደብደ ወንጌሊ ማሎላ ዮት ይየቸታቴ ወንጌሊ ማሎላ ዮዱሎምቴ ወንጌሊ ማሎላ ela ethiopia na dagaw ardi ethiopia talalaba insalatina wangelum na waqayot kles ethiopia dagaw ardi afrika dagaw europa china na dagaw insalatina wangelum na waqayot tidosi pikatorias baalita kesaduba inni mana qori chaajiru inni mana idaajiru innas ke sayuri nukusatu yusodatina wa wangelum na waqayot ardiri ethiopia dagaw ila dagay biyarafa wangelum na waqayot la wangele tatarra wangela wayo wayo namni wangeli wame namni wangeli wame namazari sawamin namasanyi sawamin namme birini lali namni wailalo namni wangeli wame taajira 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 wangelum na waqayoti ya ወረወገለ ቻቻቻቻቻቻቻቻቻቻቻቻ ካስ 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 ሊሳኒከ ካስ ቶላራባባባባባ ማሪያሲያ ወንጌሉም ነው አቀዩት namni wangela gatte namni wangela gatte namni wangeli sirkabade harada gai wangelum na waqayote wangeli main arkake kasgodi wangelum na waqayote debe jeri jerikat jera nami tokkola bakai wangelum na waqayote ina manta wangela uwamam temitiati wangelum na yenyuti ora kanaf namoni bayen hojjetani qano waldadiza humna sat tamana humni waldagir giddara humni waqayyo wangela kota kasgodi Facebook ibanurra wangela bani humna waqayyo ke sargata alota gara cubbuti kamfise gara dadabiti kamfise humna tajajila bekuma le humna wangela bekan humni tajajila madia abufate gomista abate qilesa naqate humni tajajila da humna wangelati raji wangela farfanna wangela keyboardi wangela walda wangela pasteri wangela upa wangela gaili wangela wangelum na waqayot humna jetu mal jetu da himbata malem batam humna jetun yobate male imbatam atama wangela sibate male wangelan banyati wangelan nubati namoni tokko wangelan ban ejed
humna mali wangela batati wangela sibate male wangeli bidden ugana wangeli abishan jiratati wangeli dukana isa wangeli daba kajesha wangeli yesa sore sagoda wayo wangeli jawe garibasa wangeli mese to ko wangeli jera yati inqana ujera wangeli jechun umna waqayoti jede abadar gatanna dubisa maltu wangeli la afise namota fuaye wangeli angal hamma maqasa bakibe kam maqa wangeli ambekan maqan sabaki gafto ko imbada maqa wangeli atufetifwa selezi wangeli mindinno yexi abrail wangel michotachin no takoli pina ratina jalorias wangel enyuma kenya sagale kebas wangel enyuma koterayat noi millati dannanu qabetum tain wangela dannanu qabe wangelatu sapinanu oshe ኑይ ሳሙና ሚጸነ ቱንታይ ወንጌላ ሚጸነ ኑያ ካወነ ቱንታይ ወንጌላ ወንጌላ ነመነ መጎዳ ወንጌላ ናወዲርሳ ወንጌላ ቶያዳ ወንጌል ማልኪና ወንጌል ብሪዳ ወንጌል ጥላዳ ወንጌላ አፈባረ ጫላ ከናፍ ጀጭ ጳውሎስ ጀዱኩን mali fongelati yello jeda hillalla bin jennan nanate mini nan faye malede nanate otum tain nan faye wangelati qana ujeda tikoli dasiania ewat kirabatan qabdu sufin qabdu chamman qabdu hosi hokena wangelo ya tsala si baresa wangeliko ከዘር በላይ ሰይጣን ወንጌል ወልን በከን አመጀራ ያካት አኒ ወንጌላን ቀበጀና ያያት ነምኒ ወንጌላ ቢታቹ ጥጫማ ቢታቹ ጃለታ ወንጌላ ቢታቹ ረሱሬ ቢታቹ ጃለታ ይጆል ተሳቢን ገለገለኩን ታላባቴ ዶሪ ፓሲያ ካንያ ይጻኔን ጉባታ ኤሌክትሪክ ይትገይ ወንጌሉም ነው አቀዮት ማን ወንጌል ቆሮንቶስ ድራብ ቆና ተቆለቆብ ሰኩራ ሰደት ደፊ ባሲ ወንጌል አጀቹን ቀበኛ ሜ ቀበኛ ኮይዳ ማሎድ ማሎድ ቀበኛንከ ማይ ተንጀረ ካናፈን ተቆ ተቆንከ ቁልፊ ወራ ተከዱፍቱን ሲያጃጀር ዋቀዮራ ደገ ሰባምኒሳ ነምኒ ቁልፊ ቀቡ ባሪ ቀባ ulfin bari malenta alolni kenya gatari da ke lallabu yo katamata e male darba dar wangela chumiti kun shirobi shafachu kana paulus malim nama guddata te wasal pa ojettanan ani wangela ti yello na wasal pa mitiet arka ke achol kasi wangeli firafra chalu daida nagam wangeli michu michu chalu daida